Maada given square is a side. Square itu nuuf kennamee jira. Square kun immoo maal qaba? Diagonaalii qaba. Diagonaalii isaati yaa jennu. Square kun lengtheetiin isaa dheeraa. Ammas immoo diagonaalii kana walakkaa isaa fayyadamii walakkaa diagonaalii kana fayyadamii square biraa uumee square biraa yoo uumnu akkuma isa kanaa maal goona asii gad fudhanne kana asirraanis saayidii keenya wal qixa godhanne haala kanaatiin square biraa qaba. Square biraa ta'e kun immoo walakkaa diagonaalii kanaati. Saayidiin isaa dheerinni saayidii isaa walakkaa diagonaalii kanaati. Kuni AA yoo dheerata ta'e diagonaaliin kun maal ta'a? Pythagoras theoremiidhaan diagonaliin kun under radical of a square plus a square ta'a jechuudha. Kanaafuu meeqa ta'a kuni under radical to a ta'a jechuudha diagonaliin. Kanaaf saayidiin kun immoo maal ta'a jechuudha? Walakkaa diagonalii kanaa jechuun diagonaliitti radical to a ni jedhe radical to a over 2 ta'a. Walakkaa isaa waan ta'eef. Ammas kan isa kanaa diagonaliin kun dheeranii jedhe maaliif addanarraan leengeessiinsa wal qixa waan ta'eef. Walakkaa isaa fudhadhuudha ammas. Walakkaa kanaa fudhattee walakkaa biraa foormii gootaa jechuudha. Inni ammas square ta'a jechuudha kunis. Diagonaalii kana ammas ni fudhanna. Walakkaa isaa kan ammas kunna. Walakkaa isaa erga kunne ammas square biraa arganna. Ammas walakkaa diagonaalii kana wal lamatti kunne square biraa uumna jechuudha. Kun square biraa uumna jechuudha. Ammas walakkaa diagonaalii ishee kana fayyadamneetu square biraa arganna jechuudha. Akkam goone haala kanaatiin jechuudha. Asii gad erga kaafne walakkaa isaa erga kaafne booda kanas walakkaa isaa square biraa arganna. Ammas walakkaa kana akkasitti kun. Ammas square biraa arganna jechuudha. Walakkaa kana ammas kun. Ammas maal arganna? Square arganna. Ammas walakkaa kana kun. Ammas maal arganna jechuudha? Square biraa arganna jechuudha. Haala kanaatiin walakkaa kanaa kunne kun amma infinite many square tos keessa jira. Baay'ee dhuma kan hin qabne square baay'ee tos keessa jira. Kanaaf square kanaaf eeriyaan isaanii tootaal isaa meeqa ta'a? Amma kan jalqabaa kana ni beekna eeriyaa waan itti kennamee ta'a A times A. Naani length times width. Meeqa ta'a? A square ta'a. Amma maal barreeffama? Diagonaalii keenya barreeffama. Diagonaalii keenya erga barreeffame square lammeeffaa immoo walakkaa diagonaalii kanaati. Kunoo as jiraatu. Inni immoo eeriyaan keenya lammeeffaa immoo meeqa ta'a? Ishee walakkaa diagonaalitti kanaa taati. Isheen immoo radical 2A over 2 times radical 2A over 2 immoo meeqa taati? 1 over 2A square taati jechuudha. Ammas square kanaatiif square isa kanaaf diagonaalii kana ni jedhe walakkaa diagonaalii kana illee kan diagonaalii kun immoo maal? A. Ammas square an ishee kanaa bira dhufnaa immoo square sadiiffaa bira dhufu. Square sadiiffaa kun immoo lengtheetiin isaa maalidha? Walakkaa diagonaalii. Diagonaalii kun immoo A erga ta'e kun immoo A over 2 kunis A over 2 ta'a jechuudha. Kanaafuu meeqa ta'a eeriyaan sadiiffaa keenya? Eeriyaan sadiiffaa keenya A over 2 times A over 2. Length times width same jechuudha. Sanaafuu lamaan goona wal qixa jenneetu A square over 4 jenna jechuudha. Ammas maal goona? Ishee kana arganne miti eeriyaa keenya. Eeriyaa square kana arganne. Amma immoo walakkaa ishee kana fayyadamna jechuudha eeriyaa arfaa. Isheen kun immoo eenyu ishee? Diagonaalii kana baruu qaba. Diagonaalii kun immoo maali? Diagonaalii kana argachuuf immoo akkuma diagonaalii walakkaa Pythagoras theoremiidhaan ishee kana yoo fayyadamnu under radical of A over 2 the whole square plus A over 2 the whole square fayyadamnaa jechuudha. Walitti jenneetu maal fayyadamnaa? Under radical jennee deebineetu maal goona? A over 2 the whole square kun meeqa taati? A square over 4 plus A square over 4 argamnaa jechuudha. Ni mul'ata barreeffama barreessu kun haala kanaatiin maal fayyadamna jechuudha? Namoota keessaan kutaa waan ta'eef itti ishee jechaa jirudha. Itti sirriitti. Sanaa booda maal fayyadamna? Isheen kun meeqa taati? Under radical of 1 over 4 plus 1 over 4 koomini baafnee A square ni baafna. Isheen kun immoo lama jala afurii A square taati. Lama jala tafti, lama radicala jala tafti, afur immoo lamaan baati A illee ni baati. Isheen kun maal? Diagonaalii keenyadha. Amma diagonaalii keenya erga arganne saayidii isaa immoo maalidha? Diagonaalii keenya kana meeqa arganne? Radical 2 over 2A arganne. Saayidiin ishee kana walakkaa isaatti kunne waan ta'eef walakkaan ishee gara nattafte immoo meeqa? Radical 2 over 4A taati. Walakkaa ishee jechuun walakkaa ishee jechuun tokko irra lamaatiin baay'inaa jechuudha.
Kanaafuu eeriyaan meeqaffaa keenya eeriyaan afuraffaa keenya meeqa taati? Ishee kana walakkaa diiyaagonaalii keenya. Ishee kana walakkaa jechuun lamaa fudhatu. Yoo barbaanne immoo taayimsii waan obertuudhaan baay'inaa jechuudha. Walakkaa waan taateef. Kanaafuu meeqa taati isheen? Raadikaal 2/4a the whole square taati jechuudha. Isheen kun meeqa taati square? Raadikaaliin tuuni tuumaan baati miti raadikaaliidhaan baddi. Isheen jalaa immoo meeqa taati? 16 taati. Afur square jechuun kun immoo a square taati. Meeqa taati? 1/8 a square taati. Haala kanaatiin taati. Kana egaa area keenya meeqa qabna? Sum of area keenya area 1 plus area 2 plus area 3 plus area 4 jecha haala kanaatiin itti fufnaa jechuudha. Aga infinite inni. Sanaafuma area 1 keenya meeqa argannee jirra? A square argannee jirra. Area 2 keenya meeqa argannee jirra? Kunis jira area 2 keenya 1/2 a square dha. 1/2 a square dha. Area 3 keenya meeqa argannee jirra? Asuma jira a square over 4 dha. Area 4 keenya immoo argannee jirra 1/8 a square argannee jirra jechuudha. Kanaafuu a koomeenii kana diida baafanneetu a square keenya koomeenii addanatti tokko jirti 1/2 hambifna asirratti 1/4 asirratti 1/8 plus irratti dhufa kuni illee haala kanaatiin itti fufaa jechuudha. Amma kun immoo 1/2 1/4 1/8 edhaa yoo adeeme garamitti approach godhaa deema? Gara zeerootti approach godhaa deema. Akka jechuun infinitely many jechuudha. Kan inni gara itti deemu. Kanaaf gara maalitti deema? Infinite series. Kun immoo infinite series waan ta'eef seerri infinite series itti isaan isaa argamu jira. Innis immoo gn equal to g1 over 1 minus r. Kun ratio keenyati. Ratio keenya akkamiin arganna? 1/2 kana kanaaf 1/2 mataati. 1/4 ammas kanaaf 1/2 mataati. 1/8 is 1/4 1/2 mataati. Kanaaf argiin keenya 1/2 dha jechuudha. Kanaafuu a square into g1 over 1 minus r goonee fayyadamna. Iddoo infinite many series keenya. Kanaaf a square goone g1 keenya waan dha 1 minus 1 over 2 dha argiin keenya kana ishee kana immoo maal arganna? 1 over 1 minus ishee kana jechuudha. 1 minus 1 over 2 jechuun maal arganna? 1 over 2 arganna. Isheen immoo over 1 qabdi. Fuggisoo isheetti baay'ifna. Ishee kanas fuggisoo isheetti baay'ifna. Kunkunni baddee kanaan miidhagaatti lama taati jechuudha. Gabaabumatti isheen kun meeqa taati? A square taatee lama taati. Kanaafuu 2a square taati. Isheen kun maal jechuudha? 2a square keenya the sum of the areas of all squares jechuudha. Squareota as keessatti argaman hundi isaanii maal dhufu? 2a square dhufu jechuudha. Isheen kun square jechuudha. 2a square dhufu jechuudha. Kan gaaffii yoo qabattan.